akkam nuu jirtu fayyaa jirtu qeerroo Arsii nagayaa qeerroon Tuulamaa nagayaa jirtu qarreen nagayaa biiti nagayaa madaamaatiin nagayaa fayyumaami bakka wal agarree yeroo hedduu dhufamattan dhufuu dhabuu keenyaa fi har'a komii kana ofirraa buufne har'a yeroo as dhufnutti bakka hundatti gootota keenya aanaalee hunda yeroo deemnu gootota keenya maqaa dhayaa turre Harargee yeroo dhaynetti Elemoo Qilxuu faa Bakar Waaree faa Jaarraa Abbaa Gadaa faa maqaa dhayaa turre gaafa sarara dhayne Agarii Tulluu faa Taaddasaa Birruu faa maqaa dhayaa turre maal jedhan beeytu gootamaa maqaa dhooftanii uummata walitti kakaaftan jennaan maarreem gadee maqaa dhoofnee qeerroonne itti ajjeefnu jenneen gadee faarsinaanu abadan goota faarsinee onnee teenya kakaafnee qabsoo teenya itti buufna malee gadee faarsinee gadee jala hiriirree biyya teenya ammallee dabarsinee hin kenninu jechuudha. Lafti tun Boqojiimi atileetotaan beekamtiimi dachii isaan irra turan dachii isaan irra fiigan garuu gootota irratti qabsaa'ee gootota irraa biqilee tiisee asiin ga'e. Kinfa Mikaa'el Iddeessaafaan goota ibiddaa kan yeroo dheeraadhaaf qabsoo godhee adda bilisummaa Oromoo keessa qabsaa'ee ture. Keessattuu magaalaa kana yeroo dhufnu maal nuun jaan beeytu maal jaanii isin amatan beeytu Oromoon wal lolti gosaan adda baati amantiin adda baati jaan Arsiin addan baatu Boqojiin addan baatu Oromoon addan baatu jenneen maaliif beeytu Magarsaa Bariitti turraa biqile Magarsaa Barii hoogganaa keenya yeroo turetti yeroo naafi isin dhalatinitti jechuudha. Zabana dukkanaa san keessatti zabana namni Oromoo ta'utti hin beekne san keessatti hoogganaa ta'ee yeroo qabamanitti amantiin adda babaa hoggaa jaan nu Oromummaaf gabbaane ilmaan haadha takkaati ilmaan abbaa takkaati kaayyoo tokkoof gadi baane adda babaanee lubbuun jiraachuurra tokko taanee dhumnee tokko taanee wareegamnee ummata keenyaaf tokkummaa dhaabuu qabnaa jaanii tolee gaman qeerroo dhageessu miti har'a warri kaayyoo Menelik Tarsiimoo Mallasaatiin hojii hiikuu barbaadu akkuma jara sanii Oromoo gosaan qoqqooduu barbaada amantiin qoqqooduu barbaada hin qoqqoodamnaanu nu amaanaa Magarsaa Barii hin nyaanna amaanaa Taaddasaa Birruu hin nyaanna hin qoqqoodamnaanu chirchaaroon nu bitanii tokko dhaamsi nu isinitti kennuudhaaf dhufne na dhagaya qeerroo na dhagaya dur televiziyoonaa isinitti himeemi har'a isin keessa dhaabadhee wanni ani isinitti himu biyya teessan bareedduu tana wanni ormi xiqqaa guddaan dhufee isin fixuuf ummata keenya fixaa tureef har'allee jallaa keenya qabatee nutti gadi garagalaa jiruuf waan biraatiif miti beeka lafa bareedduu rabbi nuu kenne biyya bareedduu rabbi nuu kenne tanarratti abbaa ta'anii nu alagoomsanii nu hojjannee isaan nyaatanii nuti beeloynee isaan quwanii dikkisiifachuudhaaf jechuudha. Kan ammoo ka danda'an yoo Oromoon qoqqoodame qofa yoo sabni Oromoo irraanfate qofa yoo dhaamsa gootota keenyaa irraanfanne qofa yoo qeerroowwan kaleessa nu biraa kuufan san irraanfanne qofa. Kanaaf wanni guddaan nu isin dhaamsinu tokkummaa teessan wal hubannaa teessan wal dandeessii teessan akka turtaniif Baqqalaallee waan tokko isin dhaamee jira. Filannoo kanarraa sodaa qabdu abbaa filattan shakkii qabdu jaran way shakkii qabna bilisummaa filannaa miti ilmaan Taaddasaati fi ilmaan Mallasaa jirtu eenyu filattan deebiin keessani dhaggeeffadhaa dhagaya Oromoo na dhagaya sirritti waggaa 50 ol gammoojjii Harargeeti hamma baddaa Baaleetitti qorra Arsii kanarraa hamma gammoojjii
dhumaa ture namni keenya bilisummaa fiduudhaaf. Bilisummaan waan sadii qabdi jedhana. Eenyummaa ofiitiin bu'aanuu fi kabajamuudha. Qabeenya ofii irratti abbaa ta'uudha. Lamaan kana walitti qabanii dagaagsuuf immoo mootummaa ofii filatanii ittiin jiraachuudha. Kanaafuu filannoo itti aanurraa shakkii qabaachuun qabdan isin qophaa'uu qabdan. Har'a isin keessa deemanii maal jambeeytu? Filannoo dhufu hin hatamu kana beekaa hin hatamu. Filannoo itti aanu humnaan cabsina.